أنوف بيكنا ننقا إنغوني يوبتشي سنراني كم وين كيسلمان كن يبوني كم نفقات أنسين إيجا سيمبوسي سوتانا ننسينا ميتي سيو كنا نما باي جال الأفوتي دي بيشا أكو تبجا بورا مالف نور بادي بايري فتمو ايين وجاري فتش سانك وانا ارتفقات سيو سلمونا جفتينا برادر بيتي نقوماني نقوم آريس نجرو أرجان درام تقصتو مو سيبيكا ترياتنا بيكو دنديس أني قروسين بيكو أوكي بيكان كليس مال سينجري وانا دامان ننجل جتيتي وانت تين الأكستي هندوما نتمي كرافقو سكالين دان نتمير بغن درسي وان هندوما بري نمو أنا في نواتكو يونغو وقاجتاي وانتو كون قبدني مينتي ميمي نما وانتو كون قبنيتو أبابو ديما قبتي لفوجي كيسي برباچ دفا لا إرياكو يونيفرسيتي تري بودرة نلقتي برمساف كربي على دمي سلمان الدباني أما مو ديبي في إدو كنيا دورتي ديبنا نانجبي أنا مو قنكما إيام توكنتان التمير أني كرو دينا ورد فاجرة سو إنديمي إنوفي أما ستيبي إيديم كانوا هاتو أنا مواني نانجل إدوا مني تاني مالقول أوري جفتي أتسوى سوان تكو يونت متين بيكتو إساتو نارسي نمو أكملت نكمت أنا فت يوم يروح أرجعني تيني وانتو تدبرسني هاسوف جرى أرجعني مالم قول أجفتي أنيس برتيني وانو دوما بالي لانو تواصفني ننتطلع قرمو نقار أقاف جن وانتي تقول فينو جيك شو مو ولد يعني قاف جن وانتي تقول فيمو ولرانو فقيسة ما نقول
Sirriidha. Dhugaa dubbachuuf manni hojii kun waa ta'e qaba. Guyyaadhaa guyyaatti rakkinaaf sababa waa ta'e hin qabu. Maal akka hin godhu hin beeku. Yaaddeen gifti. Wanti hundumtuu yeroo dhiyootti hin sirrata. Haa ta'u. Biroo keenya meeshaan baduu jalqabeera jedhan. Kunoo reefuu amala haaraa argaa jirra. Isayyuu dhoksuun hin jiru. Fuudhanii harkatti kaa'atanii. Maarree. Haa ta'u booda siifan bilbila. Tole. Jedhume. Akka waan ija keenya argiteetti yeroo akka kanatti haasoftu xiqqoo malleen saalfattu. Ati isheen sirratti qabameyyuun saalfannee nan saalfadha. Isayyuu harkatti kaa'attee si bira deemta. Namoonni nama salphaa miti. Ofii yoo barbaade malee nama isa barbaaduuf baay'ee hin dhiphatu. Tole? Akkasumaan of hin dhiphisin. Nuti iyyuu yaallee turre. Hin taaneef dhiisni malee. Isa ati nan gorsitu. Wanta tokko ofii keetiif hin dadhabde jechuun namni biraas hin danda'u jechuu miti. Hundaafuu kana booda waan hin argine maqaa kun balleessi. Maqaa keef yoo sodaatte dursaa mala kee sirreeffachuu qabdayyuu. Maqaan koo baduurraa mataan koo baduu wayya jettee hantuutnii jedhan. Nageenyaati. Osoo beektee jettee hundaafuu hantuuti hin jenne deemiti sirreeffadhu. Hantuuta wayii. Ani moo ansiin dhiiga sin boosisu taanaan an seenaa miti. Hin agarta. Daganne haadha koo nan geechisaa amma galgalaatti. Rakkoon qabu. Natti nammantu ati. Duris galgaluma si argaa ture miti. Tole. Siin bilbila manuu booda waan ani irra ga'e. Haa ta'u olmaa gaarii. Tole. Lati dhiifamu. Wanti yeroo darbee uumame hundumsaa balleessaa kooti. Xiqqoo ishee waan walitti bubuunuuf sidha jedheetan. Dhiifama guddaa. Si akkeera. Osoo addan baafatii shakkiidhaan erga waan barbaadan namaan jedhanii booddee amma dhiifama jechuun xiqqoo isheen ulfaatu. Ati sirriidha. Waan si dhibu kennicha namaa biteen ture. Garuu iddoon kaa'ee yeroo dhabu xiqqoo ishee miira keessa galeetan. Dhiifama. Waan hin beekneen maqaan taanii si laadheera. Latshoo. Ati immoo gidduu kana fuula gaarii natti agarsiisaa turre.
Kanaafan maqaatiin hin qabnees ilaali. Ifama guddaa. Ilaa obbo Namoo. Poolisiin tokko nama yakka hojjete tokko osoo argee qabe hamma mana murtiitti dhiyaatee itti murteeffamutti shakkamaa jedhaan malee hattuudhaan jedhu. Yeroo biraatiif sirreeffadhu. Kana biratti nama walii wal si dhabsiisa. Haa ta'u. Garuu dhuguma deebii meeshichas jala fuutee. Eeyyeellati isheetu ni jedhaa fudhate. Baay'ee nama dhiba. Hamma har'aatti deebii waan akkasiin gooti jedhee yaadeen beeku. Ani iyyuu yaadeen beeku. Waan si dhibu harka ishee irratti gaafa na argu amanuu hin dandeenye. Maalumaaf waati garuu dhiifama. Deebii hoo namni garuu hin cima. Dhugaa kee itti ilatisha. Maalumaafuu obbolee ani baay'een si eegi. Natti araaramteetta jedhee yaada. Tole rakkoo qabu. Deebii maaltu ta'aa jira mana kanatti? Deebii fuudhee? Deebii maalgoota dhiisi malee maal taateetu godaas dhabeen dhufeem dhiisi hin bo'in deebii hin bo'in. Lalu nama waan barbaade naana jedhu seenaan garuu akkamitti na arrabsiti. Seenaa isheen immoo maal jettee si arrabsiti? Hattuu naan jette. Kan ishee xinnaannaan nama biratti bilbilaan na amachaa turte. Deebii waa'ee seenaa beektaa miti? Isheen amaluma isheeti. Isheef jettee naariin. Hundaafuu miira kanaan as turuun gaarii miti. Deemiti boqodhu. Hingalu eenyuun gammachiisuuf hangala. Badiin ofii kootiin uume ofii maakootiin nan sirreessa. Jecha namaa hin baqadhu. Anuuf beeknaan hin ga'a. Eenyuun iyyuu hubachiisuun narraan eegama. Ishoo akkasi cimtuu ko. Ilaa deebii jireenyi waan baay'ee of keessaa qabdi. Waan jireenya keessatti nu mudatu hundaaf immoo boonyee hin dandeenyu. Deebii atis immoo balleessitee jirta. Balleessaa keetiif immoo dhaqiitii namuudhaan dhiifama gaafadhu. Isa booda sammuu nagaadhaan hojii kee hojjechuu siif wayya. Dhugaa kee jettee ilaaluu waan hundumaa dhiisanii sammuu nagaa ta'uun gaariidha.
Eeyyee. Ati moo shamarree ogeettiidha. Nama biraayyuun gorsita. Kanaaf jettee akkas taata? Nan sirreessa. Lalu namoonni akka inni na hubatu barbaadeen ture. Inni garuu homaa na hubachuudhaaf eeyyamamaa miti. Amma moonis maal akkam godhu beeka. Galatoom. Ifama. Waan naaf bittee natti fakkaateen fuudhee malee akka nama biraaf bittee osoo hin barii hin fuudhuun ture. Siifis ta'uu nama biraaf hin miti. Akkamitti waan hin kaa'e tokko ni jalaa fuuta. Moo baay'ee waan walitti dhiyaanneef tuffii ta'uu isaati. Namu akkamitti haasofta? Waa'ee tuffii maalii jetta? Tuffii yoon taane maal ta'uu danda'a ree? Iddoo teessuma koo dhuftee waan hin kaa'e tokko gaafa fuutu. Sayyuu kennaan nama baay'ee jaalladhuuf miti. Nama baay'ee jaalladhuuf? Eeyyeen. Kennaa nama jaallataniif bitu. Tole. Ifama. Waan asii gaddisiiseef ifama guddaa. Garuu jechoota jettee kanatti guyyaa tokko ni qaanofta. Hin qaanoftaa? Ati yoo hojii keetti hin qaanofne ani jecha kootti nan qaanaa? Moo akkuma kanaan duraa jechoota kee nama gaddisiisuun garaanii nyaachuu barbaadde? Kaleessa. Obbo Guutaan yeroo dhufan teessa turte. Waajjira galiin ture natti fakkaata. Dhufanii turan immoo? Dhufanii turan. Maaltu ta'e ree? Yoo isaan dhufan? Eenyu akka ta'e wallaaleen ture. Amma garuu seenaa yookiin deebii keessa nama ta'e argataniiru jechuudha. Giftii naaf hin galle. Maaltu uumame? Homtuun uumamne.
isaan keessaa namni ta'e obbo Guutaatiin waan ta'e jedhaniiru. Haasaa isaanii keessa waan ta'e naan jedhanii ba'an. Dhugaa ishee jette intalli. Manichi mana abbaan qabne ta'e jechuudha. Isa baruu barbaadeen. Giftii tasgabbaa'e. Yoo ta'e seenaa ta'uu dandeessi. Ishee gaafadhu. Maaloo akkas hin ta'in. Tole. Ati galatoomii gara hojiitti deebi'uu dandeessa. Tole. Garuu waan hundumaa ogummaadhaan gochuuf yaali. Aariin baay'isii. Fayyaa keef gaarii miti. Tole laalu. Yeroo baatu achumaan seenaa naa waamii darbe. Noor, taayilalu. Ifama nan ture miti. Homaa miti. Xiqqoodhuma turte. Maaliin godha? Wanti mana kana keessaa guyyaa guyyaatti haara'aa bula. Maaltu ta'e? Obbo Guutaatti namni waa'ee giftii odeessa jira natti fakkaata. Giftiin baay'ee aaraa jirti. Isa hodhisi. Isheen iyyuu bira geessi. Lalishoo dhimma tokko si mareessisuu barbaadeen ture. Maaliin? Kennicha argadheera. Yoon kenniif na harkaa fudhatte? Maaliif diddi? Hin fudhatti. Shamarran baay'een keenya kennaa ni jaallanna. Tariitii fedhiin ishee kan biraa ta'uudhaa mala. Kamis ta'u garuu ati isheedhaaf bitte taanaan kan fudhattu natti fakkaata. Kennicha illee isheedhumaaf hin bite. Waan si dhibu sarpiraayizii qabda jedhanii baay'ee gammaddee turte. Maal godha? Mucaa deebii jedhamtu gidduu galtee waan hundumaa na jalaa balleessite. Ifama. Hello. Tole geessanii? Haa ta'u achumatti ni eegaa. Tole. Eenyuun? Mucaa wasiila kiyyaati. Dhiifama lalishoo amma deemuun qaba. Garuu yaada keef baay'ee galatu. Boss, nagumaan na barbaadde? Waaw, har'ammoo baay'ee sitti bareedeera. Dhugaa moo? Dhugaa baay'ee sirraa bareedeera. Ati garuu mee boss, baguma geggeessituu keenya taate. An geggeessitoota shamarranii baay'ee argeera. Kan akka kee geggeessummaan irraa bareedu garuu tokkoyyuu hin argine. Akkamii? Akkaataa geggeessummaa koo jaallattee? Maala na qofaree. Kana hojjetoonni hundumtuu ragaa siif ba'u. Obbo Guutaan iyyuu geggeessitoota dhaabbata koo geggeessan keessaa kan akka giftiin jirtu jechaa turan. Kan fardaan barbaadan lafoo namatti dhufaa jedhan. Yoom akkasiin jedhan? Yeroo darbe akkas naan jedhan. Tole. Isaan akkasiin jedhan. Ati immoo maal isaaniin jette?
Ani iyyuu iddoo baay'ee hojjedheera. Nama akka giftii garuu hin argine dhugaa keessan jettan hin jedheen. Bilaa. Ana giftii eenyuyyuu na gowwoomsee hin beeku. Na gowwoomsuus hin danda'u. Atis akka yaalle. Obbo Guutaatti maal jettee akka odeessite atiyyuu beekta. Waan mana kana keessaa jalqaba naanna ilaallata. Ati immoo jaallatamuuf jettee waan ta'es waan hin taanes hin odeessin. Odeessituuf eenyuyyuu iddoo guddaa qabu. Boos garuu na arrabsaa akka jirtan beektumti? No. Si arrabsaan jiru. Maqaa hojii keetiin si waamaa jira. An hojiin koo odeessuudha moo? Isa atu jettee jirta. Hundaafuu guyyaa kanaa kaastee mana kana keessatti amala kee hin sirreessitu taanaan ofii keen akka waan of ariitetti fudhadhu. Yoo dandeesse immoo arraba kee kanatti luugama godhe. Deemuu dandeessa. Deebishaa. Waan uumame dhageera. Garuu ati waan akkasiin goota jedhee amanuun natti ulfaate. Maaliif sitti ulfaata? Anis nama dhabarra. Namni immoo dogoggora. Inni sirriidha namni dogongora. Namoonni akka kee garuu dafanii waan dogongora natti fakkaatu. Maaliif? Ati waa baay'ee irraa of eeggattaa. Jira miti waan gootu hundumaa ilaallattee goota. Kanaaf akka keenyaa waa baay'ee hin balleessitu jedheen. Namoonni baay'ee of eeggatan immoo guyyaa tokko akka tasaa waan guddaa balleessuu danda'u. Haasaadhaan maaltu si danda'a jetteeti? Gochaadhaan hin jirtu jechuu keeti? Ani hin jenne. Kottu baanee buna dhugna. Likki buna dhuguun barbaadu. Been qilleensa fudhadhee deebi'e. Tole sammuu waliin baanu. Biroon keenya kana fakkaata. Anaasin hojjedha. Warri kun immoo ijoolleen wajjin hojjedhudha. Lati dubbisiin obboleessa koota mucaa sila koo jechuudha. Bora dubbisi ka. Boraan jedhama. Latiin jedhama. Wal beektu moo? Lakki waliin beeku. Deebi'i. Bora. Jaalataa kee rondaa. Bora. Yaa Bora. Yoomana amala sirreessaati baate. Baay'een ture dhiyoodha. Nama dhiba baay'ee. Jijjiirama guddaa. Akkamitti garuu har'a na barbaacha dhufte. Deebisha. Akkootu jira? Likki homaa jalliseen.
maalan godhare yeroo ndana yaada garuu naam mijachuu dideetti malee kan hin jedhu ijoollee kana waan hin beeknetti fakkaate biiroo kana turaniiru yaa latiin tureera isheen garuu dhiyoo kana dhufte deebii jechuu kun almost amma ji'a lama akkas ta'eera garuu baay'ee wal ilaalaa turtan nagumaanii iddoo wayiitti waan isaan beeknetti fakkaate mucichi immoo bareedduu si malee hin argine ija isaas irraa buqqifachaa hin jiru. Deemnu. Wayyoo deemi ko. Rifadhe. haa ta'u please dhiifama naa godhi afaan duwwaan si gogse buna shaayii Lakki anumaan barbaadu amma deemuun qaba dhageessi akkas taanaan haa ta'u anis hojiitti deebi'uun qaba torbee dhufuu keessas keejuulii koo ilaallee wal arginee bal'inaan haasofna. Ariifachaan jira waayizawee. Maaliif na barbaadde? Warri ifaa tireedingii naa bilbilanii turan. Yaa qulqullina fooyyessineerraa nu beeksisuu dandeessu jedhan. No. Gaariidha. Hojjennaaf. Kanuma? Kana qofaa miti. Kennaan siif bitee sun argameera. Eessa argatte? Deebitu fudhate. Silas fagoo maalii deema? Waa'in keessan lamaan kun boonii kam ni fakkaata? Akkas miti geefti. Kennaan ishee fiteetti fakkaatee teessoo koorraa fudhattee harka isheetti kaawwattee turte. Akkasii malee. Silas kennaa eenyutu jibba? Kana dura kennaa walii kennitanii beektu? Lakki. Never. So. Akkanatti eeyyama kee malee callistee meeshaatti keessee kaasti. Anis isumatu na aarse. Hundaafuu isa kana ishee dhumaaf deebisi. Ani kennaa harka namaarraa baasteen fudhadhu. Dhugaa keetii taati. Iyyee sababa maalii qaba? Atumtuun salphattu harka isheerraa baastee yeroo naaf fiddu. Taatee kennaa kana simumaaf hin bitee. Please narkaa fudhadhu. Jalqaba garuu waa tokko irratti walii galle. Maal? Maaliif hin godhanne jettee yoo nan dirqisiistu ta'e. Maal jechuudha inni immoo? Akka godhattuuf natti fakkaate kanan si bite. Harka namaarraa baastee naaf fiddee ani immoo deebisee godhachuu xiqqoo nan gammachiisu.
Kaameraan mana kana keessa jiran jedhamni utuu jiraate maaliif hin arguu dhabeere? Kan hundummaa immoo akka ittiin dhoksan hin jiru ta'a. Tole. Isin dirqisiisu. Garummaa akkuma natti toluuf harkaa fudhadhu. Raddaa kutaatti aanu. Seenaa yeroo isheen harka isheen fuutu ija kootiin argeen ture. Deebii! Seenaatu ana ammoo Haasaa kee kanaaf deebii quubsaan siif kenna. Harraba isaa kanatti luugamaan kaa'u taanaan maatu isa dhiisattee dati. Seenaatu fuudhe jechuudha.